Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Sadaqaa tokkotti. Ameen. Kennuu laata. Qarshii 30 qaba korojoo koo keessaa. Karaa osoo hin deemus argee harka qalleessaa. Kennuudhaafis baasii korojoo koo banee gargaaruudhaafis ofitti amanee. Takka dhaabadhee sitti yaaduun eegalee. Kana yoon kenneefi mee maaltu naaf malee? Silaa kanan qabu 30 qofaadha. 10 yoon kenneefi kan naaf 20dha. Jedheen itti yaade. Yoon 10 kenneefi na jalaa hir'ata. Yoo dhuman dhiisee maaltu na gaafata? Ka'ee hin hojjetu inni maaf kadhata. Harka dhabee malee miilanuun dhaabata. 10 maastikaa koo kaardii dabaladhee. Maaltu itti naaf guuta? Kana yoon isaaf laadhee. 20 ishee haftee bunan ittiin dhuga. Qoodan isaaf laadhu naaf haa ta'u suga. Jedhee bira darbee garaallee jabaadhee. Kanan dura gad fuudhee qarshii koldeeffadhee. Nama beelee dhiisee maastikaa bitachuuf kanumaa hin baafne kaardii ittiin guuttachuuf. Kanaan murteeffadhee yeroo natti siquun natti dhufe tokkos inni miila hin qabne kan harka qabu sun alana dhaabadhee anis itti yaadeen. Yaada koo hunda dhiiseen gargaaruun barbaade. Tokkoon keenya tokkoof uumamuu keenya baree qaawwaa tokko akka guugubadhee maastikaan koo har'aaf nattaaftu jedheen kaardiin kan koo sarraaf naa dabartu murteessin. Kanaafis sanaafis lachuu isaanii laadhee deeme kan naga'us 10 hambifadhee. Jechoota wangeelas san dura dagadhe duubatti deebi'ee hundumaa yaadadhee. Kan dhabaa gargaaru Waaqayyoon gargaarusaa. Inni dhabaa daaru Waaqayyotti uffisuusaa. Kan beela'aaf laatu Waaqayyoof laachuusaa. Kan dheebotaa obaasu Waaqayyoon obaasuusaa. Kana kan naafisiif galata isaaf laachaa. Waaqayyo uumaa koo maqaa isaa faarfachaa. Kunoo har'a gahee oolmaa isaa dubbachaa. Haa ta'u isumaaf galanni isaaf dachaa. Haa ta'u isumaaf galanni isaaf dachaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.